Oromoo dhaabi. Ay Oromoo. Maaliif Oromoon kun hin jedhaan? Wallahi olanataa isiidhum. Garuu badaa jaallattani kaa? Oromoon kun maalumaaf akkana du'aa jaallata? Maalumaaf akkana du'aa jaallatame? Mee isa siin bakka jireenya addunyaa kun nagahee bakka hin fedhu warreen anisni waa jedhe dhiifama naa godhaa jettee akkasitti mimmaan buuftee hirkiffatte jettu deemaa laalame feesbuukiidhaan waan jalatti barreeffamaa ture jechuudha. Dhaqaati ilaalaa jabaadhu mana bareechinee seenaa waan sammuuna inda'uumuyyuu kan isin du'an barbaanne kan mucaa kana akkasiin duutu akkasiin ofitti gabaabsitu kan godhe eenyunni isinuma mataa keessan isinuma mucaa kichuu kana kan dhabamsiise gaafa amma torban tokko caaleeraanna wallahi an takkaa mucaa kanarraa isa hojjadheen beeku takkaas qubni koo jalattis barreesseen beeku wallahi takkaayis immoo bakka guma tokkoon hojjedheen beeku garuu hadhannaa siin bakka dhugaa geessu maa wacitu maaliif iyyitu dhugaan seene natti hin fakkaanne minaamin hay badaa jaallattanka salaamataa na dagachiifta wallah laaziminan gubadhe bara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee warra namantaa biraas akkam jirtu obboleeyyan kiyya bakka jiraattan bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaa isin godhu isiniin jecha shar godhaatti warra waan akkanaatiif yaadaaru jechuudha. Mucaan kun sichi iyyitanii dhiiftanii boossanii ayyattanii kichuu citta jettanii cimtuu citta jettanii sichi hin deebitu. Sinii galee wamaa boomiti yoo isin lafaan of rukuttan sichi hin deebitu isin hin galateeffattu. Wanti isinii gootu hin jiru wanti isin isiidhaa gootanus hin jiru jechaadha gabaabaa dubbii. Isinii galee wallahi qaamni koo kun hundisaa jechuudha na rifatee jechuudha akka abdii geetaachotiif barkumsammaa kun akka sanaan hin arge jechuudha irraa waraabullee wallahi laazim rifadhee bakka rifaatuumti wayinatti bu'e isiniin jedhe amma bicuusi tasgabbaa'ee wallahi bicuusi tasgabbaa'ee reef waan kana jechuudha yaada mataa kootii reef itti yaadee jechuudha isiniif dubbataara. Gaafa siin asirraa taphattee gaafa siin jaakoo jettee gaafa siin maal jettu muxuxxu godhaa turtan mucuqqu gaafa siin immoo hadha immoo waan rakkatte hin beeynu rakkoo sii kanatti siixanii baruu dhiiftanii arrabsuu maal jechuu malee isuma hadhaayyuu namni isinitti matte jira jedhaaran jechuudha. Hundinuu yaallessee erga isin immoo deemte maaluma fayyadame mee maaluma fayyada si fayyadamoo hin deebisamoo maaluma jedhe waansa soba fakkaate natti hin fakkaanne jedhan asirratti natti hin fakkaanne yoo jiruun itti hammaate biyya namaan deemtu jetti kaan. Gaafa ayizoo abshir namuma jedhuun dhabdee mucaan kun jechuudha.
hundinuu mataa keessa musmaaraan mataa keessa gadha'u malee isuma hadha siin finyoo baadhattee dhufte waraabdee gadhiiftayyuu jechuun jabaadhu jettanii hoo akkamitti namni jechuudha osuma sila ofitti murteesse irraa deebi'uu danda'ame naa himame. Jabaadhu namaan jettan gara du'aatti kan nama harkisu kan nama bakka kan jabaadhu jedhee nama jajjabeessu isin gaafa immoo isin deemtu maa iyyitaniidhaan gaafiin kan koo hin jaallattan immoo jaallattanus jibbitanus siichi maaluma fayyadaa. Maaloo ta'e inni kan jaarsota akkas godhe inni kan maarree bakka waan hin jirre kana bukeessitanii bakka wallaahi oromoodhuma kanarratti beekamtii argachuun qilee haseenu gaafa beekamtii wayii argatteette gaafati rakkatte namni hin rakkattiisiin jedhu hin jiru. Gaafatti beekamtii wayii qabaattee mul'atte jette mataadhaa gassi deebisuudhaafi gaafatti rakkatte immoo namni sana kana siin jedhu hin jiru. Garuu gaafa hadha isiin duuta jedhanu akkasiin nama qabdu. Hundinuu foolootti hin barbaaddachuu malee bu'aanumti maanni mee maanni bu'aansaa? Bu'uma isaan dhabe bara. Gaafa inni lubbuun jiru maan boonyeef nama. Gaafa inni du'e baqa. Amma duute miti mucayyoon kun kalas. Kan ergasii arrabsaa turtan rabbii keessanitti achi deebi'aati rabbiin kadhadhaa. Warreen qubni isin dhedheeratu jechuudha. Warri qubni isin dhedheeratu warri nama arrabsuudhaaf warri waa hundaan adduunuma gabaabduu isiidhaaf illee guyyaatu guute. Sababni harkasii haa ta'u sababni waa biraas haa ta'u wama fedhayyuu haa ta'u guyyaatu guute. Guyyaan gaafa guutee harkuma kee kana rabbiin sitti deebisa jechuudha. Guyyaatu guute siidha. Utuunuma of hin fannifne ta'e yookaan bishaan dhugdee fe'amti guyyicharra hin darbitu jechuudha. Hamma kana dubbadhu sanaan booddee hin deemtaa waan rabbiin jedheen. Ay Oromoo wallaahi Oromoon keenya Oromoo badaa jaallattu bara. Badaa jaallattu garuu wayiin namaa cinqatti keessa jiru yeroo namni bakka waan hin taane waan koomantii badaa namaa barreessu bakka sheexannis fuulduree kana wul jetti isinuu fayyaan keessan sheexana jechuudha. Warra abshir jechuun beeyne warra jabaadhootti mudde jedhu malee nama yoo namni rakkate haayizoo abshir jedhu tokkumayyuu hin jiru. Akka waan amma immoo akka waan isin galateeffattu achii as olanaan isin gadanaan isin jettan maaluma fayyadaa isiniin jedhe malee. Gaafa isin jechuudha asirratti boossee maal jettu waan isin harka keessaa isin qoqqotee isin barreessisaa jirtu hin dagattanii garuu isin waan rakkise jira garuu isin waan dhibe jira garuu waan isiitti bakka du'a kana filachiise isiitti jira jechuudha. Nama barbaachisa sila. Garuu gaafa nama dhabdee garuu gaafa hiriyaa dhabdee garuu gaafa waa hunda dhabdee kana ofitti murteessuudhaaf kaate jechuudha. Hadhammoo akkas isin galateeffate ta'e isiitu deebi'a ta'e hundinuuf bana babbanate boonii
Maaliif du'a namaatti akkana duuti namaa maaliif akkana isin jaallachiise? Du'a namaa yoo akkanatti dibbim jettanii jaallattanii maaliif jireenya namaa hin jaallanne? Jireenya namaa yoo jaallattan maaluma qaba? Kalas addunyaan kun mucaana shayituun taphattuun baqa. Waa hundi irraa bareedu. Kalas jireenyi nagahee naasin jettee sanuu finyoo baadhattee dhuftee asirratti miidiyaa irratti dhuftee dubbattu jabaadhu. Mana qopheessine si eegarra. Komantiin akkamitti garaan isin danda'e nama rakkatee bakka jireenyi asiina nagahee isiniin jedhee jechuudha. Warreen isinitti balleesse dhiifama naa godhaa. Obboleettiin koo obboleessi koo maatiin koo hundinuu jettu akkamitti akkas jettan? Innaa duutis immoo dhugaa ta'u ammas akkamitti akkas wocitan? Dhugaa rabbi nama gaddisiistu. Wallaahi isinumaa kan du'e silaan deebi'u isin isa du'e boqote kana wayyayyu. Isin isa fayyaa qabatu fayyaa qabna jettanu maraattan kana. Isarraa isii kan du'e boqote isa wayya. Dhugaa rabbi bar mucaan kun jechuudha jaalalaaf jaalallee koo jettee maa jaa koo jettee faarsitee maa jette malee maal isin goote maa garuu? Nama bashannansiisuu nama kofalchiisuu bakka waa hunda zanaafataa jettee ofiisiitii jiraachuu malee muxuxxu qootan amma eessatti dheeytanii gaafattu gadiifama. Warreen qubni isin dhedheeraatu. Isiin hin duune isintu du'e amma bakkuma dheeytanii dhiifamatti gaafattan rabbiin gaafadhaa ofumaa keessanii of. Akkas isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota koo. Hayi Oromoo.